Cufa nama ulamaa'ii Islaamaa sagalee ta'i. Daa'ii Islaamaatii sagalee ta'i. Hayyuu Islaamaatii sagalee ta'i. Sagaleen tee haa fagaattu. Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh. Jaalatamtoota kabajamtoota hordoftoota viidiyoo kanaa ka taatan hawaasa kiyya. Yeroolee gara garaa marsaalee miidiyaa irratti yookaa sooshaal miidiyaa ka jedhamu irratti namoonni gara garaa peejii kiyya naa hordofaa, follow na taasisaa jedhanii nu gaafatan. Haasawa Rabbiitii fi ka ergamaa Rabbii qabattee dhufte kan dhageennellee sii dhageessifna. Peejii keellee follow sii taasifna. Lakki dalaggaa sheeyxaanaa dalaggaa duniyaaf aakiraa si diigu qabattee dhufte akka ati badde haa bannuudhaaf nutti iyyaa jirta? Akkuma sheeyxaanni aduwwii keenna ta'e namni kaayoo fi karoora sheeyxaanaatiin deemu aduwwii keenna ufirraa si maganfanna. Gara deebitu dhabdee kuun diin Rabbii qabatee achi ceenaan. Kuun karoora sheeyxaanaa qabatee gamas gulufnaan, anillee maa hafaaf jidduu lamaan dhaabattee na firoomsadhaaf dhama'aa jirta? Akki gootu, karaa ergamaa Rabbii hordofi, addunyaan guutuun follow si taasifti. Yaa hawaasa kiyya, yeroolee gara garaatitti namoonni, ulamaa'iin, hayyoonni, du'aatni gara garaa kan beekkomsa Rabbi isaanii kenne, haasawa Rabbii haasawa haasofni tokkoo isatti hin madaalamne. Walaa yunabbi'uka mithlu kabiir. Namni akka Rabbii waa namaa himu hin jiru. Dubbii Rabbii namni namaa himu ulamaa'ii Islaamaati. Du'aata Islaamaati, hayyoota Islaamaati. Isaan firoomfatuu yookaa fooloo taasisuun isinit gammachiisuu didee lafa martan. Garuu ummata sharrii ka shiraa. Mee waan inni dalagu laallaa. Sila maa akkana ta'a namni kun? Mucattiin tun maa akkana taati? Si qabattee hin badin malee haa badduu maaltu si gahe? Al-mar'u ma'a man ahabba yawmul qiyaama. Rasuulli aleyhi salaatu wassalaam namuu nama jaalate wajjiin guyyaa qiyaamaa kaafamaa jedhan. Ergamaa Rabbii waliin kaafamuu hajamtaa? Jaalalleewwan eeganaa Rabbiin jaalattu mu'mintoota waliin kaafamuu hajamtaa? Maal gootaa rakkadhu. Warri badii dalagullee fakullun muyassarun limaa khuliqa lah. Rasuulli aleyhi salaatu wassalaam nama hundaayyuu waan isaa laafutu jira jedhaniin. Waan isa harkisutu jira. Namuu waan isaa laafu dalagaa jira. Ulamaa'a Islaamaa firoomfadhu follow godhi. Hayyuu Islaamaa firoomfadhu follow godhi. Nama eeganaa haasawa Rabbiitii fi ergamaa Rabbii sii dabarsu. Nama waan jiruu keetii sii toluuf aakiraa keetii sii tolu sii dhaamu kana maaf isa follow godhuun sitti ulfaatee? Ummata tartiiba hin qabne, durriyyee karoorri harkaa badee akka billaachaa olii gadi balalu, olii gadi utaaltu faanaa dhamaata. Waan daladdu dhabde? Eeganaa ammallee warruma dhamaate waliin kaafamta hin yaadin. Yoo eeganaa jaalala Rabbii hajamte, jaalallee eeganaa Rabbiin ergamaa Rabbii hordofuu yoo karoora ka qabaattu taate, warra karaa ergamaa Rabbii irra si kaayuu fi si waamu xurree san irra deemi. Ulamaa'aa fi du'aataa fi hayyuu Islaamaa warra waamicha karaa Rabbii keessa sii taasisu peejii isaanii guddisi. Peejii isaanii eeganaa ammallee akka addunyaa kana laakkofsi isaa heddummaatu taasisi. Maaliifi jennaan yoo ati bira dhaabatte innillee hamilee godhatee Qur'aanaa fi hadiisa irraa sitti hima. Yoo atini eeganaa ulamaa'ii Islaamaa ka tuffattu taate, yoo ka dagaletti gattu taate, gaafa tokko Rabbiin jiruu dhiphinnaa ka ati keeysaa bahuu hin dandeenne keeysatti si gata. Kanaaf hawaasa kiyya, warroonni social media irra nu rakkiftan, Qur'aanaaf hadiisa qabaannaan as bayaa. Jaalallee keenna eeganaa isin jaalannaa isin hordofna. Isintu jaalallee Eeganaa ergamaa Rabbii ta'e isintu Qur'aanaaf hadiisa jaalate isin jaalanna. Warri karoora badii qabattanii deemtan Rabbii keeysan sodaadhaa biraa galaa. Warri tartiiba dhabdanii asii achi dhamaatan gara Qur'aanaaf hadiisaa goraan dhaamsa kiyya. Nu maraa warra kheyrii dhagahee kheyrii dhagahe tanatti dalagee duniyattillee milkaahee aakiratti jannata Rabbii dhaalu Rabbi nu haa taasisu. Cufa nama ulamaa'ii Islaamaa sagalee ta'e. Daa'ii Islaamaatii sagalee ta'e, hayyuu Islaamaatii sagalee ta'e, warra Qur'aanaa fi hadiisa Rasuulaa aleyhi salaatu wassalaam nuu dabarsu hunda alaabaa eeganaa ammallee isaan qabatantu haqa jedhee sagalee isaanii ta'e hunda sagaleen tee haa fagaattu. Si'ii mitii bareeduma sii mudhati Rabbi sanyii keetitti haa dabarsu. Warra karaa badii guutuu, warra irraa goree eegana isaan firoomfatuu irraa fagaatee karoora isaanii jibbe, eeganaa nama jaalala Rabbii argatee Firdoosiin dhaalu Rabbiin si haa taasisuun dhaamsa kiyya. Nama hin komatinaa, ufuma komadhaa, ka bade faanaan badinaa, karaa ulamaa'iin Islaamaa, hayyuun Islaamaa Qur'aanaa fi Hadiisa qabatanii nuu dhufaniin karaa sanirra deemuudhaan keyrii carraaqadhaan dhaamsa kiyya. Wassalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh.